Guutichi waraana bilisummaa Oromoo kaaba Oromiyaa godina Walloo aanaa Hartummaa Bursee keessatti diina du'aa fi maduun adabe. Muddee 28,223 irree fi gaachanni uummata Oromoo waboon har'a muddee 28,223 waraana weerartuu PP uummata nagayaa gooluu bakka habaqaa jedhamu buufattee jirtu mooraa isheetti seenuun ganama sa'aatii 2 irraa eegalee hanga sa'aatii 5tti tarkaanfii jabaa irratti fudhateen. Humna diinaa irraa battalatti 19 ajjeesuun 8 ammoo madeessee jira. Kanaaf ta'e yeroo gabaasni kun qindaa'etti madoo ishee otoo hin kaasiin facaatee turuun barameeti jira. Lola jajjabee woboo guyyaa har'aa taasise kanaan diinaaf lukkeelee diinaa irraa meeshaalee garagaraa hiikee waraana faashistii PP baadaksuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo fi injifannoo hidheeti jira. Lolli woboon bilisummaa sabichaaf taasisu cimee itti fufaas jedhaniiti jiru. Woboon qeellan Wallaggaa aanaa Gaa'oo Qeebbee keessatti diinaa adabeeti jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo waboon tarkaanfii ilaalessaa waraana faashistii PP irratti aanaa Gaa'oo Qeebbee mooraa seertumii fi shimalaa irratti fudhachaati jira. Humna dabalataa bakkoota adda addaa irraa gara magaalaa Qeebbeetti fe'aati jiru. Guutuu gabaasichaa akkuma nu dhaqqabeen kan isiniin geenyu ta'a. Waboon kaabaa fi kaabalee Tashaggar keessa socho'uu diinaa adabaati jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo waboon kaabaa fi kaabalee Tashaggar keessa socho'uu har'a ganama godina Lee Tashaggar aanaa Abuna Gindaa bara ganda Gitiree keessatti waraana faashistii PP irratti tarkaanfii ilaalessaa fudhachaati jira. Guutuu gabaasichaa akkuma nu dhaqqabeen kan isiniin geenyu ta'a. Tarkaanfii gootichi waraana bilisummaa Oromoo Baashaggar magaalaa Duukam dabalatee magaalaa Saddee keessatti fudhatee magaalaa Finfinnee keessatti bilisiginnaan raafama guddaa keessa seentee jirti. Gaafa muddee 24,2023 halkan tokkotti waboon Baashaggar keessa socho'u magaalaa Saddee keessatti tarkaanfii fudhateen diinaaf lukkeelee diinaa irratti tarkaanfii rifaas isaa fudhachuun du'aaf madoon adabuun meeshaalee fi mooraa diinaa hedduu mancaasuun ni beekama. Kanumaan walqabatee murni bilisiginnaa maqaa waboo magaalaa Finfinnee seenuuf jedhu irraa ka'uun magaalaa Finfinnee keessatti raafama guddaa keessa seenuun namoota reebaa fi sakattaa jabaa gaggeessaa jiru jedhu jiraattonni. Akkasumas namoota ija shakkiin ilaaluun kutaa magaalaa Haqaaqee Kaallittii fi Koyyee Faccee Galaan kondoominiyeemii keessatti namoota nagaa jumlaan guuranii mana hidhaatti darbaa jiruus jedhaniiti jiru. Akkasumas sodaa waraana bilisummaa Oromoo irraa kan ka'e yeroo ammaa bakkoota hedduu kaabinoonni murna bilisiginnaa mata duree idaa hanga mindaatti jedhu walgahii ta'aa jiraachuun isaanii ni beekama. Godina Baalee magaalaa Roobee fi Gujii Lixaa Bulee Horaa keessatti dargaggoota humnaan adda waraanaatti fe'uu maddeen himan. Uummanni Oromoo waggoota shanan darbanii kaasee keessaa irratti nagaan jiraachuu dadhabuun hidhattoota sirnichi bobbaaseen ajjeefamaa keessaa gubachaa har'a kan ga'e yoo ta'u ammaas bifa addaan dargaggoota adda waraanaatti erguun lubbuu isaanii obbaasaa jira. Haaluma kanaan magaalaa Roobee keessatti dargaggoo Mohaammad Hussein jedhamu kan baadiyyaa irraa haadha isaa yaalaaf gara magaalattii fidee bakka inni haadha isaa waliin siree qabatee jiru. Humnoonni sirnichaa qabanii osoo haati isaa miila isaanii irratti kuftee kadhattuu qabanii gara leenjii waraanaatti geessan jedhu. Gujii Lixaa aanaa Bulee Horaa ganda Sooriilee keessatti obboleeyyan lamaan haadha tokko jalaa fuudhanii adda waraanaatti kan oofan yoo ta'u obbolaan lamaan kunis maqaan isaanii Roobee Banaataa fi Goobanaa Banaataa yoo jedhaman. Roobeen kun kanaan dura qabamee mana hidhaa keessa kan turee fi guyyaadheen gaddaa mana hidhaatii baasanii fe'uu maatiin imimmaan harcaasaa dhufu. Barsiisonni maqalee mindaan ji'a 17 waan isaaniif hin kafalamneef hojii dhaabuun mormitti jiru. Magaalaa guddoo naannoo Tigraay maqaleetti barsiisonni manneen barnoota mootummaa keessa barsiisan ji'oota 17 mindaan waan isaaniif hin kafalamniif jiruuf erga hojii dhaabuun mormii jalqaban 7 guuteeti jira. Hoogganaan biiroo barnoota naannichaa Dr. Kiroos Guhuush gama isaatiin barsiisonni hojii dhaabuun mormii gaggeessaa jiran akka hojiitti deebi'aniif akeekkachiisaniiti jiru. Mormii barsiisonni ittiin jiran hordofee manneen barnootaa 33 keessatti haalli baruu barsiisuu gufateeti jira. Kutaalee bulchiinsa 4 magaalattii keessaa manneen barnootaa jiran hunda keessatti barumsi guutumaa guutuutti dhaabbachuu isaa maddeen gabaasaniiti jiru. Barsiisonni BBC'n dubbise mindaan ji'oota 17 osoo hin kafalaminii waan jiruuf rakkoo dinagdee hamaatiif sa'aatii 2 ibsu. Barsiisaan akka maqaan isaa hin heeramne barbaadu tokko baatii fulbanaa keessaa kafalaa mindaa kanaa waliin wal qabsiisee aangoota naannichaa waliin walgahii gaggeeffamuu isaa himu. Barsiisaan kun ittiin dabaluun ji'a fulbanaa keessa walgahii aangoota kutaa bulchiinsa magaalattii hanga bulchiinsa yeroo waliin taasifameen wantoonni abdii namatti horan turaniiru jechuun walgahii fulbanaatiin booda mindaanni kafalama abdii jedhu akka qabu turan hima. Gaafii keenya karaa seera qabeessaa ta'een dhiyeessaa turre haa ta'u malee deebii qabatamaa ta'ee hin jiru kan jedhu barsiisaan kun. Gaafiileen waldaa liqaa fi qusannaa daddaabitu humna ibsaarraa dhufu garuu jireenya barsiisaa qoraa jira jechuun rakkoo barsiisonni magaalattii keessa jiran dubbateeti jira. Filannoon jiru godaanuu waan ta'eef amma mormitti seenne jechuun sababa mormii gaggeessaa jiraniif hima. Barsiisaan biraa barsiisaa mindaa malee akkamiin jiraata jedhe tokko ammoo
dhumarratti ofsiisaa dhume qaaleensi jireenyaan kiraa manaa fi gabaa yeroo yeroon jijjiiramu baachuu hin dandeenye sadarkaa dhukkubsatee wallaanamuu hin dandeenye ijoollee isaa sirnaan guddifachuu hin dandeenye irra waan ga'eef gara hojii dhaabuun mormutti galame jedha. Barsiisonni waggaa darban keessa dhaabbiilee mootummaa liqaa dhiyeessan akka waldaa liqaa fi qusannoo daddaabiitti irraa liqaa fudhatan kafaluudhaaf harki isaanii gabaabbateera. Mindaan isaanii osoo hin kafalamiif ture yoo xiqqaate suuta suutaan akka isaaniif kafalamuuf gachuu irratti argamu. Gaafiin isaa deebii kan dhabe barsiisonni tokko tokko fuula isaanii gara hojii biraatti naanneeffataa jiraachuu sima. Haalli kun rakkisee barsiisonni hojii isaa jijjiire. Daldala daandiirraa kan jalqabe hojii humnaa hojjetaa jiru jechuun dubbata barsiisaan tokko. Sababni isaa ammoo mindaa kanaan jiraachuun waan hin danda'amneef baay'ee sadarkaa abdii kuturra gahaniiru jechuun waan keessa jiran ibsan. Barsiisaan biraa tokko gama isaatiin liqaa kuusaa midhaanii fi maatii irraa fudhanne kafaluudhaan mindaan nu hin ga'u. Karaa ittiin akkaan kafalu osoo nuuf uumamee dhiibbaan hamilee keenyarra gahaa jiru nuuf hirdataa ture. Amma garuu barsiisaa baay'een gungumuu gadduutu uumamaa jira. Kanaan ammoo barsiisaa fi hawaasichaatu miidhama jechuun hime. Haa ta'u malee biiroon maallaqa naannichaa mootummaa federaalaa irraa baajanni waan hin ergamaniif hanqina baajataa miliyoona 300 ta'uutu uumameen kafalaa mindaa hojjettoota kafalamuu akka hin dandeenye beeksiseera. Ganaan biiroo barnoota Tigraay Dr. Kiiros gama isaatiin barsiisonni hojii dhaabuun mormaa jiran gara hojii isaaniitti deebi'u akka qaban hubachiisaniiru. Dr. Kiiros gaafiin sirriidha. Gaafiin keessan gaafachuun itti fufa. Garuu ammoo hojii dhaabeen gaafadha jennaan kan miidhamtu Tigraayidha. Miidhaan nurra gahee ga'uu dhabee daa'imman irraan badiif miidhaa biraa raawwachuun hin ta'u jechuun himan. Biiroon barnoota naannichaa rakkoo kana furuudhaan mootummaa federaalaa waliin dubbachaa akka jiru hubatanii barsiisonni gara hojii isaaniitti akka deebi'an Dr. Kiiros gaafatanii jiru. Televizyiiniin Tigraay hoogganaa biiroo maallaqa naannichaa Dr. Mihirat Bayyanaa eeruun baajanii yeroo dhumaatiif mootummaa federaalaa irraa kan ergame waggaa 4 dura ta'uu isaa gabaaseera. Hordofee mindaan hojjettoota kafaluudhaan mootummaan federaalaa liqaa gaafachuu isaas gabaasa televizyiinii naannichaa keessatti ka'ee